kennaniin jalqabna. Jaalanneetu qindeesse. Bakka bu'aa koomaand poost sekireteriyaat jedhamanii ka dhiyaatan Latanaa Jeneraal Hasan Ibraahim televiziyoona mootummaa Itoophiyaa irratti ibsa kennaniin guyyaa kaleessaa ajajoonni waraanaa hedduun kan keessatti argaman gareen tokko heelikoopteraan gara Moyaalee dhaquusaa ibsaniiru. Maatii namoota miidhamanii dubbisee akka jajjabeessu akkasumas hawaasa naannoo waliin haasa'uudhaan kan tasgabbeessuuf jiran ta'uu dubbataniiru. Raayyaan ittisaa Moyaalee keessa buufate akka jiru ibsanii የሻለቃው ግዳጅ የአስቸኳይ ጊዜ አዋጅ ግዳጅ አይደለም። ከአስቸኳይ ጊዜ አዋጅ ግዳጅ ጋር የተያዘ ግዳጅ የተሰጣቸው አይደሉም። ነገር ግን የኦነግ ኃይል dirqamni waraana kanaa kalabsii yeroo hatattamaa waliin hidhatan qabu. Garuu humnootii abaa'oo haala biyyattii keessatti uumame gargaaramuudhaan haala jiru daran hammeessuuf gama sadiin biyyattii seenuuf sosso'aa akka jiran ni beekamaa jedhan. Guyyoota darbanittis Itoophiyaa gama dhihaa, gama bahaaf, gama kibbaa keessumaa naannoo Moyyaaleetti biyya seenuuf sosso'aa waan jiraniif waraanni shaalaqaa tokko achitti ramadamee sochii abaa'oo kana to'achuuf akkasumas barbadeessuuf dirqamni itti kennamee ka ture ta'uu dubbatan. Garuu odeeffannoo sirrii hin taane irraa ka'uudhaan lubbuun nama 9 darbee kanneen biroo 12 balaan madaa'uu irra ga'uu ibsaniiru. Odeeffannoo dogoggoraa qabatanii hojjechuun gama kaaniin haalli akkasii yeroo uumamu akkaataan hojii hordofamuu qabuutu jiru sun ituun ta'in hafee tarkaanfiin fudhatamuusaa hubannee jirraa jedhan. Ajaja waraanaa dabalatee kanarratti kan hirmaatan miseensonni 5 hidhannoo hiikkatanii to'annaa jala oolanii hojiin qorannaas jalqabamuusaa dubbataniiru. Raayyaa ittisaa keessatti dogoggorri yookaan badiin akkasii yeroo hojjetamu yakka naamusaa haa ta'u kan dooltummaa qoratame karaa mana murtii waraanaan ilaalame murtiin irratti kennamaa jedhan Latanaa Jeneraal Hasan Ibraahim ibsa kennan kanaan. Gama kaaniin galgala reeffi nama tokko magaalaa Moyyaalee keessatti argamu bulchaan magaalaa Moyyaalee obbo Aschaaloo Yohaannis har'anuu ibsanii jiru. Nama wayii tokkotti kalee galgala du'ee argame. Maqaan isaa Wandimmaagany Addunyaa jedhama. Naannoo kanatti ricaala maqaa isaa heelikoopteriin beekanii. Namni 2 waan kana wal qabatee shakkamee to'atamee jira. Rasaasa odoo hin ta'in morma cufanii waan jedhu odeeffannoo argadheeni. Dhimmi isaa qulqulleessaa jirra naan jetti poolisiin. Dhagammaa wanni argaan jiru garuu du'ee argamee jira qabatamaadha. Kaleessa naannoo Camee jedhamutti namni ajjeefame jira jedhama. Yanillee ni dhaga'ee jira asii magaala ala naannoo Camee jedhan suniin rukutamee rifarii ergamuusaa warra aanarraa odeeffadhee dhaga'ee jira. Garuu kaduu sun hin qulqulleeffanne. Rifeeriin eessa hawaasaadha? Hawaasa. Maaliin rukutame jedhu warri arge? Warri arge akka jedhutti rasaasaan rukutamee jedhan. Jiraattonni dhalataa naannoo Gujiitii jedhu. Nama daldalaaf jedhee dhufe dhalata naannoo Gujii ta'uu isaanis akkasuma dhaga'e. Maqaasaa beektu? Maqaa dhiifame hin argine. Kan kanaachi magaalichi maal keessa jira nagaadha? Sochiin xiqqoon tokko hin jira garuu naannoo dheengaddaa rakkoon irratti uumame akkuma jirutti manni daldalaa suuqiin haa ta'u tajaajiloo maatuu wanni jechaan jiru ummatii waan keessa hin jirre. Namooti magaalatti gadhiisanii deeman kun lakkoofsaan tilmaama isaa qabdu? Hagammaa odeeffannoo warra aanaa gandoota baadiyyaa waldaan geessullee irraa deemanii jira waan ta'eef gara namaa 50 akkasiin gahaa waan jedhu egzaakti nambarii isaa immoo hin arganne odeeffannoodhaan akkas argate. Magaalaa Moyyaaleen alas kan godaanan jiru? Jiru gandootuma walitti dhiyaatanii sodum kan irraa ka'eeti malee waan biraan jiru. Ajjechaa magaalaa Moyyaalee keessatti raawwatame dheessanii namoota Keeniyaa seenan keessaa kaleessa haasofsiiseen ture akka jedhu. Fayyaan kan nu abbaan wadanii nu balleessanii kun oreessee cufti diidii kun cufti doonee nu dhaba'uu jirani. Baqannee ammaan takkuroo gaamboo shaaggarree gaamboo jirra. Keeniyaa keessa moo? Kuroo kalee guyyaa isaa torbirraa dhufan. Saraawiti mangistii takka nu gochi. Nako dubbatti mirkarraa nu dabaluu jirani. Yaalo. Nagaa ooltanii? Nagaa dagalatu waaqaa. Eessa jirtu amma wacatoo jira? Keenya naannoo seesi jedhamtu jirra. Kaleessa galgala sa'aatii 11 walakkaa biyyaa baan. Sababa uummata kumaandi bosti jedhanii sa'aatii 7tti jammartee nama lubbuun ajjeessisan. Nan uummata bareeddee. Namni siigaa baasee lookoo dhachee gabaabate. Warra du'e kabeettu qabdaa? Tokko kanu Qancoorroo jedhama. Inni kan Boorana. Tokko ammoo Maamuti jedhanii Guraageedha.
Garuu namni lubbuudhaan du'ee nama 10. Ani barattu waggaa lammaffaati. Eessa? Yuunivarsiitii Rifti Vaalii Dinquu Dayyaasaati. Kamoyyaalee? Wajjin ni dheessite ree? Warra maatii gula baqadhee. Maatii koo wajjin jira. Sodaa keessa dabarree mana seentee akka billaacha wayii ajjeessu akkasiin nu rukutaa ture. Kan man kee jirullee alga jalaa fuudhaa, kan qa'ee kee jirullee qa'ee kee fiigaa, kan mana yaalaa kan namni itti jirutti bakka sanillee itti ilaa nama ajjeesse turte. Amma iddoo jirtan kanatti nyaata eenyu sinii kenna? Uummatumatti nyaata ofii manaa qabatan saniin nu gargaaran. Bakka nu dhufnetti qarshiilleen hin dalagdu. Namni akka jiruun gimmaashii mana barumsaa bulee gimmaashii nama beeku firi isaanii burbulee kaan akka jiruun bakka adiraasha wayii bananii man barumsaatti eebbulan. Namni immoo dhufaa jira har'a? Kan qaraa feenneen baqatanii jiran sanillee. Dhufaa jiru? Haga kumaandu bostiin gadi lakkisutti yoomillee bakka sanitti hin deebine. Yoo isin nu gargaaruu baattanillee bakka jirrutti doone jiraanne duunus ta'e jiraannes ta'e bakka. Ijoollee xixiqqoon faa dubartoonni faa baay'eedha lafati jiru. Ijoolleen dubraallee baay'ee jira. Tullee moodesii barbaaddi nama marakkoo jiru jira. Daa'imillee aanan fedha aanan simbirriin keessannoo hojjettidhani akkaan ittiin jiraachuu jirru nuumaaf rabbi qofa beeku. Sanu bishaan dhuganillee hin jiru. Haroo qabanillee cufatanii hagammatti hin bane. Warri dhiiraa kaan qawwee qaban achitti hafanii kaan jarri akka jiruun baqate. Nagaan ammallee kun namni kee jiruyyuun keessa baqatee dhufe yoo dandeessanii humni qabdanii mangisti kanatti isin nurraa buustanii akkas isin gaafadha. Halo. Na dhageessu? Ishiin dhagaan dhagamaaleetitu. Ijoollee fudhattanii baatanii isin biyyaa? Ijoollee fudhannee baane ijoollee kiyya 13. Amma wanni jirrin jirtu wanni teegi boruutu kaagari wanni tarkina mana minda qabu beekan kennoo man hojjettu wanni nu hojjennee wanni nu nyaannee dhugnu jirtu kumaaf taa'u jirru. Namni eessa bule eda? Diiduu kan bulli malee bulla baran dummanaa man biyya kan jala bulli malee gara bulli qabu. Har'aan akkasum diiduun bulli malee dadbanuu jiran sullee namni waliin hin ga'u akkasuma diidu buluu malee kor dhufeellee waan tokkollee ka dubbatanii nu daranillee nomaa woman jiran. Qabeenya keessan mana keessan waan hallee dhiiftanii masokkitanii amma? Waan tokko qabannee hin deemne beeku mana akkasuma barri nu dhaananii yoo barri dhaanan kaanatiin maal itti ati dura kan bakka tijjiitiin sidhaan akkasuma na tumteen na keessa baane man kennallee miisha cufannee hin baan. Dubartoonni ijoolleen baay'eedha amma wal duukaa ka jirtan? Dubartooti baay'ee ijoolleen baay'ee. Maal nyaatan sagalee? Sagalee waan nyaatan hin qabnu bakka akkasuma taa'u jirru malee homaa waliin nyaanni hin jirtu. Beesen teessallee hin hojjettu bakka waan tokkollee wanni siin hojjettiin jirtu akkasuma taa'u jirra beesellee wabitachuu dadhabne. Ijoolleen keessan xixinnoodha? Xixiqqoo kan uumalleen kanuma namni ammaan tan daree oopporosii qaba wanni kaan isbitaala baay'eellee cuftiidhaan ulmaan kana bakka cufti isaatu armuun ciisus jira. Nadheen oopporosiin akka akkasii kan dhadhalti malee madooleen kaanii achuma hagarii dabarsanii fayyadanii hagarii hin dabarsine bakka deemuun dadhabanii sun daambuun jirti. Namni immoo dhufaa jira har? Har'aallee ammaan tan tokko hafuutti hin jiru bakka cufti ba'uu jira. Aangawaan bulchiinsaaf nageenyaa ka godina Booranaa obbo Abduu Koonsoo haala uumame irratti ibsa nuu kennaniin. Namoonni du'anii 10 ga'eera. Madoon gar 11ti. Isaanis iddoo Mooyyal jedhamu iddoo rakkoon gasuun jira. Namni amma akka du'an sun isaan gari manneen jireenya isaanii keessatti du'anii inni kaan iddoo gabayaa isaa man daldala keessatti du'e. Kanaafuu sababii adda kan bira hin jiru uummata qulqullichi ajjeefamu malee sababa dogongoraatiin raawwatame kun sirrii miti waan jedhu isaanis kan kaasan. Komaand poostiin akka beeksisetti namoonni tarkaanfii kana fudhatan ajajaa wajjiniin nami 5 to'annaa jala ooleeraa jedhu. Warri komaand poostis kaleessa waliin Mooyyal irratti marii taasisnee jirra. Nami 5 iddoo moonaa raayyaa biyya keessatti ajaja waliin to'annaa jala oolchineedha ka jedhanii nuufis jedhaniira. Garuu hagammaa dabarfamee nutti hin kennamne nuummoo sirrii to'annaa jala oolanii olaantummaan seerarraa mirkanaa'uunsaa yeroo qaama seerummaa qaama waan kan qorate isaatti ga'e jennee amannaa aksaatan manaa bilbila jettu kanatti moonaa raayyaattis biyya achumatti hiinee jirraa waan jedhamee jiraatu. Hidhamuu isaaniif mirkanii maalii qabdu?
Isaanii akka miseensi kumaan poositii fi qaama hoggansa walii dhufeenis to'annee jirra jedhanii hogganaan amma waraanaa yeroo fi mooraa keessatti to'atamuu isaanii mirkaneessee jira. Kan malee wanni dabarfame yookaan nu godina yookiin poolisii naannootiif waan hin kennaminiif kan wanni jennu jiru garuu odeeffannoo qabnu fakkaata isaan nuun jedhanii to'atamanii jiru. Akka deemsa hojiitiif akka seera jiruutti silaa dabarfamanii Oromiyaatti kennamuu qabu. Akkasii namni tokkeefi akka hojjate namuu qaama kamiyyuu ta'e seer biyyittii kanaan gaafatamuu qaba. Dabarfamee qaama poolisaa kan naannoo kan qoratuu fi dabarfamee kennamuu qaba. Akka kalees kallattii kumaandi poostiin biyya kan dhufu keessalleen dabarfamee kumaandi poostii godinaatiif kennamaa jedhame ooluu dhabuu isaa yoo kallattiin kalees kaa'ame hojirra ooleera yoo kallattiin kalees kaa'ame hojirra noolli taate noollee jechuudha. Osoo jeequmsi tokko jiraate adoo rakkoon tokko jiraate sababa kanaan tarkaanfii fudhatamaa jedhama. Kun hundinuu hin jiru sababa gaamalee waan ta'eef dabarfamee kennamee seer biyyittiin jedhuun gaafatamuu qaba. Namoonni akka dalagan kan jennu qabnu. Kanaafi lafa yakki sun raawwatametti dhimmisaas ilaalamuu qabaa jettu. Akkas. Kan biraa akka komaandi poostiin jedhutti jarreen shanan kun labsii yeroo hatattamaa hojiirra oolchuudhaaf kan bobba'an miti jedha. Qaamni akka kan raawwate qaama raayyaattis biyya keessa qaama muraasa suni qaama duraan as mooyyal irratti ramadamee jiru keessaati kan raawwatame. Kanaafuu qaamni immoo waan kana kabachiisu malee qaama kana halka jedhamu akkamiin dhufuu danda'an ta'u. Jarri kun labsii yeroo hatattamaa hojiirra oolchuudhaaf hin baane ega jedhame attamitti komaandi poostiin immoo deebisee to'annaa jala oolcheera jedhare waliin faallessu. Inni cimmaa wal faallessa. Wal faallessi malee maaliif hogganaan naannoo kan ture iyyuu hogganaa kumaandi poostii naannoo kanaati. Kanaafuu sun egaa qaamni barbaade ibsitu kennuu danda'a malee nu agweennutti ergam kumaandi poostii kanaaf hin baane akka hin jedhamu qaamni qaama mootummaa malee qaama adda biraa dhufee kataaseef miti akkamiin walitti ta'a. Kaleessa gartuun Finfinnee irraa dhufee isinii wajjin haasa'eera miti? Haasa'eera nuuf uummata bal'aan bakki jirutti haasa taasisee jira walumaan turre. Tole egaa yeroo sana gaa yommuu isaan haasa'anii jarri kun labsii yeroo hatattamaa hojiirra oolchuudhaaf akka hin bahin wanti mul'isu dubbatameera. Wanni sana asirraa kaasanii dubbatan hin jiru. Amma barrakkoon jiru maal seetan labsii hatattamaa hojiirra oolchuu jechuun nama hiriir baay'ee ukkor ka uume ka jeeqe ka waan godhu kana ittisuuf yoo ba'an homaa miti. Amma kun hundinuu adoo raawwatameera amma namooti nagaa irratti yakkichi ka raawwatan. Kanaaf amma kumaandi poostii moo kumaandi poostii taasisa yoo jeeqaniitiin ajaja kumaandi poostiitiin ba'anii yakkichi raawwatame waan jedhu fakkaata. Kun hawaasa qulqulluu bara waa'ee kumaandi poostii waa'ee maalii wanni jedhamee jiru hawaasni qulqulluuf barka wanni jedhama. Kaleessa jiraattonni akka nu ibsanitti handaara magaalaa Moyyaaleetti rukutamuu dubbatu namoota lamadha jedhu waajirri keessan maal beeka? Nulleen akka odeeffannoo argannetti namni lama ka motorri irra taa'u kan karaa suniin darbamu deemu rasaasa rukutamee jira wanni jedhamu odeeffannoo argannee jirra. Hospitaalallee galee jira waan jedhamu jira. Kana eenyummaa isaatii fi waan qabatamaan jiru qulqulleessinee sanii kennuu hin dandeenya. Raayyaatti isa biyyaan rukutamanii jedhu akka jiraattonni jedhani. Odeeffannoo jiraattonni nullee kaasan akkasiidha. Raayyaattis biyya kan naannoo sun eegaa jiru rukutee jedha. Waltajjii kalee geggeessaa jiru keessallee ka'eera. Dubbiimaan adda bilisummaa Oromoo obbo Toleeraa Adabaa kan bakka bu'aan koomaandi poost seekreteriyaat Leetenaa Jeneraal Hasan Ibrahim jedhan irratti namoo daandiif akka ibsanitti. Adda bilisummaa Oromoo naannoo sanatti sochii ergi jalqabee tureera. Baruma chaartara keessaa bahee jalqabee naannoo sana keessa ni sosso'aa yeroo garagaraas tarkaanfii garagaraa humna mootummaa irratti fudhachaa kan ture ta'uun ni beekama. Dhiheenya kana garuu bitootessa 8 fi 9 onoota Miyoo fi Moyyaale keessatti bakkoota garagaraa akka Meelbaa, Mormoraa, Mudhii, Amboo, Dambii bakka jedhamanitti tarkaanfilee garagaraa fudhataa ture. Tarkaanfilee fudhataa ture kanaanis qabeenya mootummaa fi waraana mootummaa irraa miidhaa ulfaataa geessisee jira. Waliigala garuu tarkaanfii mootummaa wayyaanee uummata siviilii irratti fudhateen duratti sochiin bakkoota garagaraa bakka hedduutti waraana bilisummaa Oromoo adeemsisaa ture tarkaanfii garagaraas fudhataa ture jechuudha. Yoo lolli qabatamaadhaan ta'e gaafa 8 fi 9 sanaan jettan kana lola akkamiitu ta'e miidhaan dhaqqabee jira maaltu jira? Lola kana irratti gama mootummaatiin waraanni 18 ol hojii ala taasifameera.
Kanaan alattis konkolaataan ooraalii ittiin sosso'aa turan gubameera. Meeshaaleen booji'amanii fi waan garaagaraa diinarraa buufate waraanni bilisummaa Oromoo ni jira. Gama adda bilisummaa Oromootii miidhaan dhaqqabe jira? Lola keessatti egaa waan akkasii nama mudatuun ilma jiraata. Garuu lola ofii isaatiin karoorfatee lole waan ta'eef miidhaan irra ga'ee baay'ee xiqqaadha. Olmost hin jiru jechuun ni danda'ama. Obbo Toleera, sochii waraana keessanii magaalaa Moyaalee keessa jira ka waraana mootummaa dogoggorsuu danda'u? Waraanni bilisummaa Oromoo akkuma beekamu hidhatee sosso'a malee harka qullaa sosso'a miti. Kan isaan himachuu barbaadanii odeessa dogoggoraa inni jedhamu suni odeessa dogoggoraa yoo argatan illee waraanaaf siviilii adda baafatuu danda'uu qaban. Waraanni bilisummaa Oromoo eessattuu sosso'uuf mirga qabaa. Diina bakka argate hundatti rukutuudhaaf waan isa dhorku hin jiru jechaadha. Kanaaf sochii kanarraa naannolee biraatti miidhaa irra ga'e irraa aaruudhaan haaloo ummaticha irratti bahuudhaaf tarkaanfii fudhatame malee guyyaa isaan jedhan sanatti sochiin adda bilisummaa Oromoo magaalaa Moyyaalee keessatti adeemsifame hin jiru. Kanuma ilaalchisanii bakka bu'aan sekireeteriyaatii koomaandii poostii miidiyaa mootummaa irratti ennaa dubbatanii addi bilisummaa Oromoo haala uumame kana sababaa godhachuudhaanii jeeqama uumuudhaaf haala jiru caala ammeessuudhaaf kallattii sadiin gama ba'aatiin gama lixaatiin gama kibbaatiin biyyattii seenuudhaaf akka socho'aa jiru beekamaadha jedhanii dubbatanii jiru. Dhugumatti waraanni keessan biyya seenuudhaaf yookaan loltoonni keessan biyya seenuudhaaf sochiin gochaa jiran jira iddoo isaan jedhan kanatti? Amala mootummaa kanarraa kaanee yoo ilaallu yeroo muddama seenu yeroo hunda uummata ittiin doorsisuudhaaf yookiin immoo tarkaanfiisaa kan seeraa godhachuudhaaf adda bilisummaa Oromoo yookiin immoo waraana bilisummaa Oromoo maqaadha. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo kamiyyuu taanaan biyya isaa keessatti sosso'a malee bakka biraatti kan itti seenu miti. Durumaa jalqabee biyya keessa ture, biyya keessa jira, uummata keessa jira, biyya isaa keessatti qabsoo godha. Sekireeteriyaatiin mootummaa wayyaanee kan inni jedhu baharraanis kibbarraanis lixarraanis haala kana hammeessuuf sochii gochaa jira jedha. Haalli kun kan hammaate amma osoo hin taane baruma adda bilisummaa Oromoo mootummaa keessaa dhiibanii baasaniiti jalqabeeti. Adda bilisummaa Oromoo immoo yeroo sanaa jalqabee hanga ammaatti sochii irra jira. Waraanni bilisummaa Oromoos bakkoota garaagaraatti Oromiyaa mara keessatti tarkaanfii fudhataa akka jiru beekamaadha. Isaanuu yeroo garii amananii fudhatu, yeroo haalli qabbanaa itti fakkaatu akka hin jirretti maqaasaa iyyuu hin kaasanii jechaadha. Kanaaf amma tarkaanfii uummata irratti fudhatan kana sababa adda bilisummaa Oromootiin yookiin immoo waraana bilisummaa Oromootiin jedhanii ittiin sababeeffachuuf malee akka alaa hin dhufne biyya keessa akka jiru isaanis akka gaariitti beeku. Kun waan fudhataman qabnedha waan inni jedhu jechaadha. Akkanuma kan nuti jechuu dandeenya. Dhaggeeffattoota keenya ajjechaa magaalaa Moyyaalee ilaalchifne kanarraa akka jenne kanumaan xumurra. An jaallannee gammadaati nagaatti. Dhaggeeffattoota keenyaa gama biraatiin immoo abbaan gadaa Booranaa Kuraa Jaarsoo jiraattota Moyyaalee kanneen ajjechaa sanbata dabre baqatanii Keeniyaa seenan bira dhaquudhaan ilaalanii jiru. Namoonni ajjechaa jiraattota irratti raawwatan akka seeraaf dhiyaatan qondaalota dhimma nageenyaa kan naannoo Oromiyaaf kan federaalaa bira qaamaan dhaqanii akka gaafatanis dubbatanii jiran. Namoonni Moyyaaleedhaa baqatanii amma Keeniyaa naannoo Seesii jedhamu jiran akka gargaarsa argatan mootummaan Keeniyaa dhaabbatoota tola ooltotaa achi ergee jira. Lakkoobsi namoota Moyyaalee gara Keeniyaatti baqatanii agammaatti guutummaatti kan hin beekamin ta'us dhaabbata Strategies for Northern Development jedhamutti qindeessaa ittaanaa akka ta'an Xachee Elemaa agammaatti dhaabbanni isaanii maatii 2,000 ol adda baafachuusaa raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsanii jiru. Daawit Galmootuu Naayiroobii irraa gabaase. Abbaan gadaa Kuraa Jaarsoo har'a ganama jiraattota Moyyaalee baqatanii Keeniyaa jiran dubbisanii ajjechaan sanbata darbe jiraattota Moyyaalee irratti dhaqqabe baay'ee akka isaan gaddisiise himanii warri gochaa kana raawwate qabamee seeratti akka dhiyaatuuf qaamolee nageenyaa kan naannoo Oromiyaa fi kan federaalaa qaamaan akka gaafatan dubbatanii armaan duras raayyaan ittisa biyyaa magaalaa Moyyaalee qofaa keessatti yeroo 3 nama ajjeesuu himanii waa'ee ajjechaa kanaa mootummaatti iyyannee haga yoonaa namootni yakka sana dalagan murtiif hin dhiyaanne jechuun komatanii. Moyyaaleetti ardhaawwatti guyyaa 3 raayyaan ittisa biyyaa kun namaati.
guyyaa tokko uummatii Somaalee garriin Dhakaar uummata kennaatee gaafsallee uummata garrii adoontuqinuu uummata kennitaatti rasaas bananii nam torba madeessanii jiranii amma armaan dur namni sun amma famiilii irra jirte hospitaal jiru. Yeroo lammaffaa ammoo ijoollee hawaasi taphattee ittiin godin irraa waanca fudhattee galtu sirbaa waancaan sirba magaala keeyyaatirraa dhukaas bantee nam tokko ajjeestee nam sadi madeessi. Uummatum nagaan jirurraatti sooddaatti kanaan dura dhukaas bantee nama sadi jeeftee nam 19 madeessite. Warri soodaan nam fitsullee nagamma seera gaafannee jirra agamma seeraa fi dhiyaate to'annoo seeraa jedhin oolu. Dabalataanis abbaan gadaa kuraa jaarsoo ammas raayyaan ittisa biyyaa gandootii baadiyyaa kan naannoo Moyyaalee jiran keessa naanna'ee uummataan shiftaa fidaa jechuun sodaachisaa jira jedhu. Kanarraa ka'uudhaanis jiraattonni hedduun ammas qe'ee dhiisanii gara Keeniyaatti ce'aa akka jiranii kan isaan dubbatan. Sanbata darbe gara Keeniyaatti ka baqatan jiraattonni Moyyaalee Keeniyaa bakka Seessi jedhamu kan jiran yoo ta'an mootummaan Keeniyaa baqattoonni kun akka itti gargaaraman haa qorataniif qondaaltota mootummaa fi bakka buutolii dhaabbilee gargaarsaa garasitti ergeera. Itti aanaan kutaa bulchiinsa Marsabit Mr. Salomoon Gubboo bakka buutota dhaabbilee gargaarsaa akka UNHCR, dhaabbata fannoo diimaa Keeniyaa, World Vision fi dhaabbata Strategies for Northern Development waliin baqattoota kana bira jiraachuu itti gaafatamaan dhimma nageenyaa fi daangaa Moyyaalee ka Keeniyaa obbo Maammed Rukkurbee Dabbasaa VOA'f himaniiru. Lakkoofsi baqattootaa haga yoonaa kan hin beekamne yoo ta'u, dhaabbata Strategies for Northern Development itti aanaa qindeessaa akka ta'an obbo Xachee Lamaa baqattoonni kun gargaarsa malee akka rakkoo keessa jiran dubbatani. Amma warra kun bakka gibbii namaa keessa akkanumatti aannoo jala bulaa ijoolleen irra badaa namni kan rephanillee ni jira amtaan kor keessatti waan tangaasanii namni gadi kan buufatanillee ni jira namni haala makee jira moggaa warra nama keessa yookaan akkanumatti ijoolleen aannoo jala bulanii biinni nyaachaa yookaan bokkaa fi aduullee keessa waan qubatanii qabanuu fulaan tokkollee kan qarqaarsillee kan hin baananii amma sana warra Kenya Red Cross faa UNHCR faa warra kana gayyaa'u jira eeguu jirra. Namni akkama jira uummati akkama jira ijoolleen lifi nama guddaalleen kagar ijoolleen rabaddee dhibedduu kee jira namni dhibedduu kee jira. Obbo Xacheen dabaluudhaanis ammas namoonni baqatanii gara Keeniyaa dhufaa waan jiranii fi lakkoofsa baqattootaa waliigalaan baruun rakkoo akka ta'e kaasu. Baqattoota Oromoo gara Keeniyaatti baqatan kanas galgala kana dhaabbatni fannoo diimaa Keeniyaa gargaarsa qorichaa uffata halkanii fi nyaataa isaaniif godheera. Nairobi. Dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya xumuruu dura matoota dhugeessaan lamaan tokko isin dhageessisaa ajjeechaa raayyaa ittisaatiin magaalaa Moyaaleetti sanbata dabre kana raawwatame booda kaleessa handaara magaalattiitti namoonni lama kabiroon rasaasaan dhaawamuudhaaf arra ganama immoo reeffi nama kabiraa magaalattii keessatti argamuu aangawoonni mootummaa dubbatanii jiru. Jiraattota Moyaalee kanneen ajjeechaa sanbata dabree baqatanii Keeniyaa seenan qaamaan ka daawwatan abbaan gadaa Booranaa himannaa dhiyeessina warra ajjeechaa raawwate irratti jedhaa jiru. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee haga sa'a 3tti meetir baandii 19:22 fi 25 irratti wixataa haga jimaataatti qophii afaan Oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Qophii boruutti walitti deebinaa nagaatti bulaa. Amma sagantaa afaan Amaaraatu itti fufa. ይህ የአሜሪካ ድምፅ ራዲዮ ጣቢያ ነው። በሌላ መንገድ የሰራዊቱ ከፍተኛ አዛዦች